بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الدرس العاشر من كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين لعمر ابن يحيى ابن عبد الجبار رحمه الله. ثبات الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، شجاعته وصبره، شج وجهه، كثرة رباعيته وثنيته، جرح وجنتيه. ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد ومعه جماعة من أصحابه، منهم أبو بكر وعمر وعلي، وقد أصابه صلى الله عليه وسلم شدائد عظيمة تحملها بما أعطاه الله من الثبات والصبر. فلقد أقبل عليه أبي بن خلف يريد قتله، فأخذ عليه الصلاة والسلام الحربة ممن كانوا معه وضربه ضربة كانت سبب هلاكه، ولم يقتل عليه الصلاة والسلام غيره طول حياته. ووقع عليه الصلاة والسلام في الحفرة فجرحت ركبتاه وأغمي عليه، ورماه بعض المشركين بحجر فشج وجهه وكسرت رباعيته وثنيتاه وجرحت وجنتاه، وأصيب أصحابه الذين كانوا يدافعون عنه بجراحات كثيرة أيضا. درسين كأن خنرا درسي كرنفاداتي، كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، جزء لما كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، جزء لما فادا. الدرس العاشر، درس كرنفادا، ثبات الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد. Gad dhaabbannaa Rasuulli صلى الله عليه وسلم gad dhaabbate lola Uhud keessatti. شجاعته وصبره، gootummaa isaatii fi obsa isaa. شج وجهه، madaa'iinsa madaa'e fuulli isaa, ammaa'uu dhawamiinsa dhawame. كسر رباعيته، cabsiinsa irraa cabsamee. الرباعية ilkeen isaa ta fuulduraatti tanaantu. وثنيته، akkasuma ilkee lameen fuula duraa cabsiinsa irraa cabsame. جرح وجنتيه، akkasuma dhawamiinsa dhawame Rasuulli صلى الله عليه وسلم dhanfoora lameeniin. ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد. رسول صلى الله عليه وسلم gad dhaabbate في غزوة أحد، lola أحد keessatti. ومعه جماعة من أصحابه، isaa waliin garee takkaatu ta'e، جماعة من أصحابه، saaxibban isaa. منهم. Jama'aa rasuulaa waliin jirurraa warra biraan dheeysin Abubakrii fi Umarii fi Aliyyi faadhaatu keessa jira. ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ثبت في غزوة أحد، لولا أحد كيستي، ومعه جماعة قريت كاتو ولين تري من أصحابه، أصحابة إسارة، منهم ور ولين تري الراهي أبو بكر في وعمر، عمري في وعلي. وقد أصابه عليه الصلاة صلى الله عليه وسلم، دغمت رسول نتقي، وقد أصابه دغمت سنتقي شدائد عظيمة، ركوون ججبدودات رسول مدت تحملها تنسي أبس رسول صلى الله عليه وسلم بما أعطاه الله والرب نساف كنين من الثبات والصبر، كدابنا في أبس ربين كنيفيني أبسي جتشت. وقد أصابه دقمتي سنتك عليه الصلاة والسلام شدائد عظيمة، ركوون ججبدودات إسمدت قيال لأحد تحملها بما أعطاه الله، ترسول ربي أبسي والربين كنيفي في جتش من الثبات قدابنا في والصبر أبسا. فلقد أقبل عليه دقمت جرساك تيلي أبي بن خلف، كافر تجي أبي بن خلف جعم لعنه الله، يريد قتله أجيتش إسا بربادي تكتيلي. فلقد أقبل عليه جريساك تيلي أبي بن خلف نمتش جامو يريد قتله رسول أجيتش بربادي. فأخذ عليه الصلاة والسلام رسول ربي نفرته نفود يوكان الحربة إيبو يوكان ورانا ممن كان معه نميس برجل الرافود رسول صلى الله عليه وسلم، وضربه ندي ضربة دايتا كانت سبب حلاكي دايتا سني تاتي سبب دويسا. ولم يقتل عليه الصلاة والسلام رسوله نجسني غيره نميسا تهن طول حياته أنقرب بونجرو طول حياته أنق دنيا تنرجرو. أبي بن خلف ملينا ما تقلوا رسول نجسني. ووقع عليه الصلاة والسلام في الحفرة رسول صلى الله عليه وسلم بول خيس بوئ. فجرحت نمدويت ركبتاه جلب سالمين وأغمي عليه لا سنين قبل رسول صلى الله عليه وسلم. ورماه دربا بعد المشركين قريب مشرك توتا إسا قبل بول خيس كفيم جلب سالمين مداي جرو دقات هرم. ورماه ندربة بعد المشركين قريب مشركا بحجر دقادان فشج وجهه فوليسا فتويسا فوليسا مديسا. وكسرت نجبت رباعيته الكلمين فولدرات تنانتو رباعية تقرن فوفي الكلمين فولدرات نتي أنتو نجان. وثنيتاه أكسما إن ilkeen lameen fuulduraatis irraa cabte rasuula sallallahu alayhi wasallam. Wajurihat ni madoyte wajnataahu dhafoorri isaa lameen. Wa usiiba ni dhawaman ashaabuhu sahaabonni isaatis ni dhawaman alladhiina kaanuu yudaaficuuna anhu warreen isarraa deebisan adawwii bijiraaxaatin kathiiratin madaa hedduudha madaawan eydan akkasuma ittuu deebine irra deebisina. الدرس العاشر، درسين كرنفادا، ثبات الرسول صلى الله عليه وسلم، قد دابنا رسول صلى الله عليه وسلم قد دابت في غزوة أحد لولا أحد كيست، شجاعته قوتما إساتي في وصبره وبسيسة، شج وجهه دوامين سفول لسا دوامي، كسر رباعيته cabinsa ilkeen isaa taqarrinfotti aantuu irraa cabxe، wathaniyyatihi akkasuma ilkeen lameen fuula duraatis irraa cabxe، jarhu wajnatayhi akkasuma dhawamiinsa dhaffoorri isaa lameen dhawamee. Waan hanga kanarraa dubbataa jechuu darsiin. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lola kana keessatti jilba lameenii madaa'ee, ilkeen lameen fuula duraarraa cabxe, taqarrinfotti aantus irraa cabxe. Bikka kana keessatti oduu beekamtuu taate tan himamtuutu jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo boolla keessatti kufe koofiyaa lolaa kan sibiilaa kan kaayyateetu dhaffoora isaa seenee madeessite. Akka namni hedduun himanitti Rasuula sallallahu alaihi wasallam Abu Xalhaatu ilkee isaatiin irraa baasee, ilkee isaatiin ciniinee ilkeen irraa buutee, ammallee tan lamaaniitiin ciniinee kara tokko yeroo irraa baasee ilkee takka irraa cabte, yeroo itti aanus ilkee takkaatu irraa cabtee, akkasitti bareedina dabalatee. Namni ilkeen irraa cabte ni fokkataa, inni immoo bareedina dabalatee waan jaamee himamuutu jira. Kanaaf jecha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkasitti rakkoon kun isa mudatte, garuuttuu seenaan kun seenaa sobaatii. Kamaa haqqaqahu al-Albaaniyyu wa Ibnu Kathiir. Seenaan suni seenaa da'iifaa jechuudha. Mursala jedhanii. Saniifuu Rasuulli dhawamuun isaa haqa, garuttuu ilkeedhaan irraa baasee ilkeen irraa cabuun seenaa sobaatii jechuu barbaadeeti. ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ثبتي في غزوة أحد لولا أحد كيست، ومعه جماعة من أصحابي، إسا ولين جماعة صحابة الراتي تجرى، جماعة إسا ولين تري أبو بكر في عمر في علي فادا. وقد أصابه لقمتني تويته رسول صلى الله عليه وسلم شدائد عظيمة، rakkoo guddootu isa mudate jechuudha. Tahammalahaa ni obse Rasuulli rakkoo san bimaa aaxaahu Allaahu, waan Rabbiin kenneefi, min athabaati wassabrii, gaddaabbannaa fi obsa Rabbiin kenneefiini obsee jechuudha. Rasuulli hin deeysine. Yeroo sahaabonni namni kuun dhumanii kuun biraa deeysan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hin sochoone. ولقد أقبل عليه أبي بن خلف، Ubayy ibn Khalafiitu gara isaa qaceele. Kaafira Ubayy ibn Khalaf ja'amu, kaafira kaafirticha Qurayshii. Yuriidu qatlahu, ajjeesuu barbaade. فأخذ عليه الصلاة والسلام، رسول ربي نفوده الحربة eeboo yookaan waraana jiginoo ممن كان معه، nama isa bira jirurraa fuudhee، وضربه ni dhaye ضربة dhayicha كانت سبب هلاكه، sababa du'a isaa taate. Ubayy ibn Khalaf Rasuula ajjeesuudhaaf dhufe, Rasuulli waraanatti darbatee xiqquma madeeysee iyyansachirraa iyyeen hanga lubbuun baatutti iyye jechuudha. Isaa iyyu yoo arkanii bikka inni dhawame laalaan madaan qabu, dhiigni hedduunis irraa iyyaani. Kana katabatu si'aa turan Qureeshiin. Osoo gala deemanuu Makka osoo hin gahin lubbuun keessaa baate iyyan. Eegachi irraa iyyuu eegale hanga lubbuun keessaa baatutti iyyee jechuudha. Aboo siin humaatuu sin goone, xiqqishuma si korroote, maaliif iyyitaa jennaan, osoo Makka jiruutuu anaatu si ajjeesuu ta'a naan jee, eega na dhaye niin du'aa je'eeti if amansiise jechuudha. Niin du'aa jee if amansiisee firraa du'ee, waan akkasiiti. Walam yaqtul, hin ajjeesne, alayhi salaatu wassalaam, rasuulli nama takkallee hin ajjeesne, ghayrahu, kaysan tahin, tuula hayaatii, hanga jiruu isaa. ووقع عليه الصلاة والسلام، رسول نبؤه في الحفرة، بولا كيس بؤ، حفرها أبو عامر الراهب وخطها ليقع المسلمون فيها. Boolla san namni qote, boolla Rasuulli sallallahu alaihi wasallam keessa bu'e, Abu Aamir nama jedhamu. Lakkoofsa takkarra Abu Aamir Arraahib, yaanii raahib jechuun nama gartee amantaa kiristinnaa baratee raahiba jedhan gaafa sani. Inni kun Makka qubate, Madiinaa qubataa tureetii eegasi warra kuffaaraa jala deemee jedhan. Yeroo amma lolli eegaluu deemu kana boolla qotee warri muslimaa akka itti kufan jedhee boolla san gubbaarra waa kaaye, akka hin mul'anne jechuudha. Abu Aamir Arraahib jedhama. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam san booda maal baaseefi? Abu Aamir Alfaasid. وخطها، ni cuqqaale jechuun ni daboole، ليقع المسلمون فيها، muslimtoonni akka keessa bu'aniif jecha jechuudha. فجرحت، ni madooytee، ركبتاه، yeroo boolla keessa bu'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jilbisaa lameen. وأغمي عليه، ni gaggabe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. ورماه، itti haran، بعض المشركين، gariin mushriktootaa، بحجر، dhagaadhatti haran jechuudha. Dhagaadhatti darbanii dhagaadhaan dhawan achi keessatti. فشج، ni fottoysan، وجهه، fuula isaa dhagaadhaan dhawanii fottoysan. وكسرت، ni cabxe، رباعيته، ilkeen isaa taqarrinfotti aantu sanirraa cabxe. وثنيتاه، akkasuma ilkeen isaa tan gartee fuulduraa lameen irraa cabxe. وثنيتاه، ilkeen isaa lameen fuulduraa irraa cabxe. Lakkoofsa lamarratti warreen dhagaatti darban رماه عقبة ابن أبي وقاص وابن قمعة. عقبة ابن أبي وقاص fi ibnu Qim'aa nama jaamutu dhagaatti haree jechuudha. Ibnu Qim'aan kun deemeeti hogganaa waraanaa Abu Sufyaan ibnu Harbitti dhaqee, ajjeesii, Muhammadiin ajjeesii jeeni jechuudha. Muhammadiin ajjeesii jeeni, Muhammadiin ajjeesii jee. Akkasitti kana booda Abu Sufyaan ibnu Harbi gisee lolli dabre, lolli yeroo dhume booda maal jee? أفيكم محمد؟ أفيكم ابن أبي قحافة؟ أفيكم ابن الخطاب؟ Je'ee jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deebisaa hin kenninaa fi ije. Yeroo kana Abu Sufyaan ibnu Harb guyyaan kun guyyaa akka guyyaa Badar. Yaanii namuutuu faraqaadha. Guyyaa lola Badar yoo nu fixxan nuti sarara isinirraa kafalanne. Jarri ni nan gaafadhe kun hundinuu dhume waan jedhu yaadeeti jechuun. Guyyaan har'aa kuni guyyaa gartee lola Badrii bakka bu'aa jedhe. ولنا عزى ولا عزى له. Nuti uzzaa qabnaa, isin uzzaa hin qabdanii jedhe jechuudha. Gise Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deebisaa kannaafi jennaan Umar ibn al-Khattaab itti himee jechuu waan jedhuun. الله مولانا ولا مولى لكم jedhan jechuudha. ولنا عزى ولا عزى لكم. Nuti Uzzaa qabna, isin Uzzaa hin qabdanii jennaan, Allahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum. Rabbiitu gartee aanaa kenna, isin ammoo mawlaa hin qabdanii jee. Kunoo as jira. Muhammad illeen as jira. Ibnu Abi Quhaafa, Abubakar illeen ni jira jennaanu maal jee? Ibnu Qim'aa hin dhugoomsu, atiin si dhugoomsaa jedheen jechuudha. Abu Sufiyaan Ibnu Harb. Gizesanuu maal jeen? Warra isinirraa ajjeesan du'aadha cicciranii, ani nama ajjeesan akka cicciran hin ajajne, garuttuu cicciruun isaaniitilleen garaa nan nyaatu jee jechuudha. ووقع عليه الصلاة والسلام، رسول ربي نبوء في الحفرة بولا خيس بوئ، فجرحت نمدويت ركبتاه جلبسا لمين، وأغمي عليه نققبي، ورماه اتدربا بعض المشركين قريم مشرك توتا بحجر دقا، فشج وجهه فوليسا فتويسا، وكسرت نجبته رباعيته ilkeen isaa taqarrinfoodhatti aantu، وثنيتاه akkasuma ilkeen lameen fuulduraa. Lakkoofsa 3 irratti والرباعية السن التي بين الأنياب، tan gartee jidduu qarrinfootii fi ilkeen lameen fuulduraa jidduu jirtuu jechuudha. وثنيتان أسنان مقدم الفم dha. Ilkee afaan gama fuulduraa jirtu ثنيتان jaaniin jechuudha. وقد قال حينئذ عليه الصلاة والسلام، رسول ربي يروسن جئ: كيف يفلح قوم خضبوا وجهه نبيهم؟ وفي رواية أخرى: كيف يفلح قوم شجوا نبيهم؟ رسول صلى الله عليه وسلم akkamiin milkaawanii warreen nabiyyi isaanii fuula dhiisan yookaanuu fuula isaa madeeysan? فأنزل الله، الله ni buuse في سورة آل عمران، سورة آل عمران keeysatti: ليس لك من الأمر شيء، suni gartee hujii keetii mitii, waa takkallee gartee dhimma san keeysatti gartee ati hujiin ati qabdu hin jirtu Nabi Muhammadin jenne. ليس لك من الأمر شيء، suni hujii teetii miti. أو يتوب عليهم، Rabbii yoo fedhe isaanirraa tawbaa qeebala، أو يعذبهم، yoo fedhe immoo yookaanuu يعذبهم isaan qixaaxa، فإنهم ظالمون، isaan zaalimtoota, garuu ati sanirraa hujiin ati qabdu takka hin jirtu, dalagaateetii miti. فلما وصل الشعب، رسول صلى الله عليه وسلم eega lolli xumuramee laga keeysatti gabbu'e، جاءت فاطمة، فاطمة ni dhufte، فغسلت عنه الدم، dhiigarraa dhiixe. وكان علي، عليis ni tahe، يسكب الماء، ka bishaan buusuuf tahe. ثم أخذت قطعا من حصير، seelana muraa seelanaa takka fuutee، فأحرقتها، ni gubdee, gubdeeti cileeysitee، ووضعتها على الجرح، madaarra keeysee، فاستمسك الماء، akkasitti dhiigni irraa dhaabbatee. Dhagaatti haratanii jenne gariin mushriktoota sanii Rasuula sallallahu alaihi wasallam fuula isaatii fi ilkee isaarraa cabsanii, ilkaan isaarraa yaasanii, akkasuma maal godhan? Dhaffoora isaa lameen madeeysanii jechuudha. وأصيب، lakkoofsa 5، وأصيب أصحابه، sahaabota isaatillee ni tuuxe, ammaa'uu ni madaawan، الذين كانوا يدافعون عنه، warreen adawwii isarraa deebisan, warreen aarsaa guddaa kafalan Rasuulli akka jiraatuuf, akka lubbuun isaa baraaramuuf. بجراحات كثيرة، madaa hedduudhaatu isaan tuqe jechuudha. Hedduudha madaawan. Sanirraa namni akkaan dura dhaabbatee Abu Xalhaadha. Inni hanga harkisaa hojjetuu dhiisu takkatti xiyya dura qabe jechuudha Rasuulirra. أسئلة. هل ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد؟ هل ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد؟ رسول صلى الله عليه وسلم قد دابته لولا أحدتي. ماذا أصابه مالتك في هذه الغزوة لولا؟ في هذه الغزوة لولا سنكيسة مالتك. من أقبل عليه إنه تجرسا كتيله يريد قتله إسجيس بربادي. ماذا حصل له مالت إساركم بعد ذلك؟ بماذا أصيب أصحابه؟ صحابة سامالت تتقي مالت تمدتي. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.